Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buleeyyan, insha Allah, yoo Rabbi fedhee yaada gabaabaa dheeraan ta'in yaada waa'ee arraa fi eda anilleen arrumaan tanaan arge sa'a boodaati, yaada tokko tokko shabaabota warra miidiyaa kana akkaan fayyadaman irraa ajandaa ta'ee waa'ee amantaa Ibraahimiyyaati wajjin wal qabatee ajandaa ta'ee guyyaa kana miidiyaa irratti deemaa ture, sadarkaa miidiyaa irratti deemuu bira kutee salaata jummaa hundarratti hiriiratti haa baanu jechuu irra ga'ee, namoonni tokko tokko boru hiriira bahuu deemanii, jummaa irratti, salaata jummaa irratti hiriiraan masgiida irraa bahuu deema jedhanii wanni jiru dhaga'ee, yaada kanarratti waan deemu kana hagan danda'u haga beekumsa kiyyaatti qoradhe. Namni tokko hiriira bahuu dura eenyutti hiriira baha? Maaliif hiriira baha? Hiriira bahee maal harkataa? Namni waan godhu hundaa'u maaliif hin godhaa? Osoo akkasitti bal'isee ilaalee dogoggora hedduu keessan seenu ture. Dhugaadha. Wanni jaame kun maaliif jaamtee, maalirraa kaatee, akkamit jaamtee waan juun haga tokko isinii ibsuu barbaadeeti. Dura amantaa Ibraahimiyyaa waan jaanirraa mormuufi miti. Amantaa Ibraahim irratti walii galuu waan jiru, Yahudaan, Nasaaraan, akkasuma Muslimtoonni abbaan isaanii karraa achi Nabi Ibraahim waan ta'eef, isaa tokko nu godhaa, isa irratti haa walii galluu yaada jiru san, yaada kana, wanni yaada kana ji'uutu biyya teenya tana dhufee majlisni fudhatee warra yaada kanaan deemu wajji walii galtee godhee walii mallatteessee waan ji'uutu deemaa ture miidiyaa kanarratti. Dhugaadha, wanni kun amantaa miti, siyaasaadha. Akka amantaatti himatan waan bifa hin qabne, ta dhandhama hin qabne, ta urgaa hin qabne, adghaasu ahlaam jaaniin, burzuza manaamaa yookiin yaacoo sakkeeraa waan jaan jechuudha. Waan kanarratti haga tokko nuti dura wanni namuu beekuu qabu, nam tokkollee namni Muslimaa yaada kana wallaalaa yoo ta'e malee hin fudhatu. Nam tokkolleen hin fudhatu. Wanni kun yoo waan dhufu jirullee ta'e, laa sayla qablal maxar jaanii, osoo roobiin galaanni hin jiru, akkasuma waan namaan galinitti iyyuu, waan hin dhufinitti dura iyyuu, gaafa immoo dhufte insha Allah waliin itti qabsooyna, waliin itti deemna, waliin dura dhaabbanna. Nuti durumaanumaa'u waan biyya alaatti irraa nu dhufa yoo meeshaa taate malee, waan oomishamee dhufu, huccuu haa ta'u, waan adda addaa, meeshaa ammayyaa, tiknooloojii, waan akkanaa yoo taate malee amantaa biyya alaarraan eeggannu. Ahbaash irratti agarsiifnee jirra. Waan biyya alaatii dhufu nuti meeshaa malee hin qeeballu jennee dura dhaabbannee, kheyriitu gama amantaatiin alarraa nu dhufa jennee hin eeynu. Amantaa ulamaan teenya sirri beeyti, sirritti hordofti. Hatta fira qaa'uu didaa jirra. Fira qaa'uu jechuun waan amantaa guututti garagalchaa osoo hin ta'in, nama amantuma tana keessa gargar baba'uu warra didaa ture, warra diduusi. Ammoo asirratti wanni nan bal'inaan dargaggoota keenyaaf kaasuu barbaadu. Yeroo waan kana dubbadhu, namni as keessatti irra dubbatamee irratti xiyyeeffatamaa jiru pirezidaantii Majlisa Federaalaa Sheekh Hajjiidha. Sheekh Hajjii irraas deebisuufii miti. Majlisa irraas deebisuufii miti. Adeemsa dargaggoota warra miidiyaa kana akkaan fayyadamaniif waan isaan eeggachuu qabaniin gorsa gabaabaa isaanii ibsuu barbaadeeti. Dargaggoota hoggaan jiru, namni dargaggoota hin ta'in ka silaa manguddoo ka aqlii isaa akka aqlii dargaggeessaatis hedduu jira. Akkana jechuun kiyya dargaggoonni miidiyaa kanarratti kheyrii hojjechaa hin jiru jechuu miti. Osuma kheyrii hojjetanii keessa kutanii guluwwummaadhaan isaa baabahanii kheyruma sanirraahuu bahanii jiran. Kanaaf ani haasawa kana gizeen haasawu Sheejjii irraas deebisuufii miti, majlisa irraas deebisuufii miti, dhimma kanallee dhimma kanarrallees deebisuufii miti, dhimma waan Ibraahimiyyaa jedhan kana jechuudha. Nama waan kana hin deeggarre, nama waan kana dura dhaabbatu. Garuu wanni asi dubbachuu fedhu, waan takka argame hoggaa jedhan, wanni takka hoggaa dib jette, maali wanni dib jee Eessarraa dib jettee, maaliif dib jettee, eenyu dib godhee, maal dha'uu deemti, adda baafachuu barbaachisa. Obboleeyyan kiyya, wanni takka hoggaa argamte marii barbaachisa. Wanni takka hoggaa argamte warra beekumsa qabutti, ulamaa'itti dabarsuudhaatu nama barbaachisa. Akkanuma lafaa ka'anii baaraganii waan itti fiigan osoo hin beekne, waan fiiganiif osoo hin beekne, karaa fiigan osoo hin beekne, akkanuma ka'anii fiiguudhaa miti dib'ii dhageenii jechuudha. Kanaaf haasofni kun wanni inni irraa ka'uu danda'e dhiyoo tana guyyaa Isniinaa akkaan qoradhetti Isniina dabre kana jechuudha. Akka biyya teenyaatti guyyaa 25ffaadhaa jechuudha. Baatuma amma keessa jirru kana keessa hoteela Hayilee jaan kanatti, Maganaanyaa bakka jaaniinitti, Salaam ministeeriin warra hooggantoota yuunivarsiitii Binzaayidii wajjin walgahiichi godhanii turanii, walgahiin mata dureen nageenyaa fi misooma waan jiru irratti walgahiin wanni akka leenjiidhaa, wanni akka konferensiidhaa deemaa ture.